Attamooltan kabajamoota hordoftoota Sagalee Ameerikaa. Sagaleen Ameerikaa televiziyoona akkasumas raadiyoodhaan as Washington DC irraa sagantaa kallattiin tamsaasu jalqabee jira. Eebila 5 bara 2022 keessummeessituun keessan Antuu Jibee Horaati. Sagantaa keenya har'aa keessatti gabaasaalee biyyaaf naannoo addunyaarraa nu dhaqqaban dhiyeessina. Waardiyaan mana hidhaa naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamashiitti ukkaamsamanii butamu. Gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa wabiin akka gadhiisamu manni murtii federaalaa ajajuun gabaasaalee biyyarraa nu dhaqqabani. Shamarreen hojii aartiitti bobbaate keessummaa keenya kan qophii waa'ee uummata Oromooti. Naannoo addunyaatti oduuwwan nu dhaqqabaniif bafaqaatu. Multan dhaggeeffatootaa fi daawwattoota Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo oduuwwan har'aaf qabnu kunooti. Konkolaattota gargaarsa namoomaa fe'anii gara naannoo Tigraayitti imalan irratti mootummaan daangaan kaa'e akka hin jirre dubbii himaan mootummaa Itoophiyaa Dr. Laggasee Tulluu VOA'tti himaniiru. Fedhii namootaan gargaarsa barbaadanii guutuudhaa fi guyyaatti konkolaattonni 300 Tigraayin galuu qabu kan jedhani aangaa'onni naannoo Tigraay mootummaan Itoophiyaa konkolaattonni gargaarsa fe'an akka Tigraayin hin seenne dhorkaa jira jechuudhaan himachaa akka jiranu ibsameera. Karaa biraatiin dhaabbanni midhaan nyaataa addunyaa yookaan WFP'n ebila tokko bara 2022 ji'oottan 3 darbanii asii yeroo jalqabaatii fi konkolaattonni gargaarsa namoomaa fe'an Tigraayin seenuu isaanii ibsuu isaa gabaasni Kennedy Abaatee beeksiseera. Ji'a sooma Ramadaanaa 1443dhaan wal qabatee lammiileen Itoophiyaa amantaa Musliimaa hordofanii fi biyyoottan addunyaa adda addaa irra jiran akka biyyatti galanii sirna sooma hiikaa biyyatti kabajan waamicha muummeen ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmed dhiyeessan koreen qindeessu dhaabbachuu isaa odeeffannoon ministeera dhimma alaa Itoophiyaa irraa argame ibseera. Koree sadarkaa biyyaalessaa kana kan hoogganan Ambaasaadder Burtukaan Ayyaanoo qophiin Iid al-Fixrii kaasee amma Iid al-Adhaa yookaan Arafaatti itti fufu kun Itoophiyaan biyya lammiileen amantaa adda addaa qaban jaalalaan waliin jiraatan ta'uu ishee kan itti agarsiisudha jechuu isaanii Addis Chokkolee Dirreedawaarraa gabaaseera. Koree biyyaalessaa kana kan waloodhaan hoogganan Ustaaz Abubakar Ahmed Itoophiyaan amantaa Musliimaa keessatti bakka guddaa akka qabdu ibsuu isaanii gabaasni Addis Chokkolee dabalee ibseera. Sooma Ramadaanaa sanbata darbe jalqabame aftira addabaabaayii irratti kabajuun magaalota biyyattii adda addaa keessatti taasifamaa akka jiruu fi keessumaa magaalota Jimmaa fi Halaabaa keessatti haalli jiru kan eeramu ta'uun isaa gabaasameera. Magaala Dirree Dhawaa keessatti dargaggoonni Musliimaa fi Kiristaanaa waloodhaan kan qopheessan sirna aftira addabaabaayii laga harreetti taasifame dargaggoota qindeessan keessaa tokko kan ta'e Ayyuub Abdii akkana jechuudhaan Sagalee Ameerikaatti dubbateera. Ramadaanaatti wajji wal qabatee seenaa Ramadaanaatti wajji wal qabatee akka bulchiinsa Dirree Dhawaatti hundi keenyaahu har'a dirree baabura lafaatti walitti qabamuudhaan Kiristaanaas Musliimaas hundi keenyaahu addunyaadhaaf akkasumatti illee addunyaa birootiifis illee fakkeenya ta'uudhaaf naannoo Dirree Dhawaa keessatti akkamitti amantaan wal danda'anii jiraatan waan jiru irratti dhaabbannee sagantaa kana qopheessuu dandeenyee jirra. Inni lammadaa muummeen ministeera keenya sagantaa guddaa tokko qabatanii jira. Sagantaa san keessaa qaama tokko waan ta'eef nutis qaama san raawwachuudhaaf akkuma bulchiinsa Dirree Dhawaatti dargaggeessa 4 ta'uudhaan yaada nama 4tiin kaanee namootan kumaan lakkaa'aman if cinaa hiriirsuudhaan akkasumatti yaada keenya fudhachuudhaan yaada keenya san karaa qarshiitti jijjiiruudhaan uummanni nu deeggaranii deeggarsa guddaadhaan sagantaa kana fakkaatu qopheessuu dandeenyee jirra jechuudha. Sirna kana irratti waldaa Kiristaanaa Ortodoksii bakka bu'uudhaan liqa biraanaatti Qalamoorqi Bimiroo kan dubbatan yommuu ta'u, imaama maskiida Almalcheezarii fi barsiisa amantaa kan ta'an Sheek Nasraddiin Sheek Abdurrahmaan qophicha warreen qindeessanii fi galataa dhiyeessaniiru. Bulchiinsa Dirree Dhawaarraa kaasee warra faxara kana bifa kanaan hawaasni Dirree Dhawaa bakka itti tokkummaa isaa agarsiisu namoonni amantii adda addaa qaban asirratti furanii tokkummaa isaanii akka agarsiisaniif warra haala kana mijeessan maqaa muslima Dirree Dhawaatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Jazaa Rabbi isinii haa kafalu. Akkuma asirratti barreeffamee jiru Dirree Dhawaan biyya jaalalaa, biyya tokkummaa. Nuti hoggaa amma har'a akkana goonu aadaa abboonni keenya dur uuman san
wajji jireenya wal dandahuu abboonni keenya dur uumaa turan san arra bifa haarawaan ijoolleen isaanii irra deebinee bifa kanaan haarayoomsinee tokkummaa ummata keenyaa wajji jireenya ummata keenyaa wal kabajuu wal jaalatuu wal gargaaruu kana nutis ilmoo teenya dabarsuudhaaf arra bifa kanaan warri Dirredawaa guyyaa ramadaanni dura furamu Itoophiyaa hunda dura waan kana hojjetuun biyya hundaaf Dirreen Dhawaa tokkummaa keessatti biyya hundaaf imaama akka taate nama agarsiisa. Kantiibaan magaalaa Dirree Dhawaa Kadir Juhaar ergaa dabarsuu isaanii kan eere gabaasni Addis Chokkol ji'a Ramadaanaa irraa jalqabee amma ayyaana Iid al-Adhaa yookiin Arafaa isa ji'a Adoolessaa keessa kabajamutti karoorfamni adda addaa qophaa'uu isaanii ibseera. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Hoogganaa duraanii hidhattoota Sudaan Kaabaa milishaa Jaanjaawiid jedhamee beekamu kan ta'e Alii Mohammed Alii Abdurrahman guyyaa har'aa mana murtii yakka idilee addunyaatti dhiyaachuun isaa warreen bara sana Sudaan Kaabaa Daarfuur keessa jiraataa turan yeroo ammaa Sudaan Kibbaa keessa jiraachaa jiran waan yeroo dheeraadhaaf eegaa turan ta'uun isaa gabaasameera. Namni maqaa Alkushaa'ib jedhamuun beekamu hoogganaan milishoota Jaanjaawiid kun hagayya bara 2003 amma bitootessa 2004tti Sudaan Kaabaa keessatti sarbiinsa mirga namoomaa irratti raawwatee fi yakka waraanaatiin himannaan 31 irratti dhiyaateera. Gareen milishoota Jaanjaawiid pirezidaantii Sudaan duraanii Ahmad al-Bashiriin kan deeggaramu yommuu ta'u dhimma wal waraansaa kanaan wal qabatee Kushaa'ib bakka qabamu manni murtii yakka addunyaa bara 2007 ajaja dabarsee bara 2020 erga harka kennee booda gara biyya Niizerlaand magaalaa Heegitti dabarfamee guyyaa himannaan itti dhiyaatu eeggachaa ture. Amma adoolessa bara 2015tti Daarfuur keessatti siviilonni 300,000 ajjeefamanii namoonni miiliyoonii 2.7 ta'an immoo jireenya isaanii irraa buqqa'uu isaanii gabaasni mana murtii yakkaa addunyaa irraa ba'e kun ibseera. Yeroo ammaa ardii Afrikaa keessatti nama 4 keessaa namni tokko hanqina wabii midhaan nyaataatii fi akka saaxilame koreen dhaabbata fannoo diimaa addunyaa ibsa baaseen beeksiseera. Jiraattonni Afrikaa harka 3 ol yookiin miiliyoonni 300 fi miiliyoonii 46 ta'an rakkina wabii midhaan nyaataa fi saaxilamuu isaanii kan ibse gabaasni fannoo diimaa rakkinni kun lixa Afrikaa, Mooritaaniyaa fi Burkiina Faasoo kaasee amma baha Afrikaa, Soomaaliyaa fi Itoophiyaatti akka mul'atu beeksiseera. Biyyoottan Soomaaliyaa, Keeniyaa, Naajeeriyaa fi Burkiina Faasoo keessatti sochii gargaarsaa dabaluu isaanii kan himan dhaabbata fannoo diimaatti hoogganaa gargaarsa idilee addunyaa kan ta'an Dominic Steelhart namoonni miiliyoonatti lakkaa'aman beela'anii jiraachuudhaa fi daa'imman hanqina midhaan nyaataa gahaatiin kan ka'e du'aa jiraachuu isaanii dubbataniiru. Haalli jijjiirama qilleensaa walitti bu'iinsi dhibeen COVID-19 sababoota rakkinicha hammeessan keessaa akka ta'an kan eere ibsi fannoo diimaa kun wal waraansi dhiyeenya kana Yuukireen keessatti dhalate qala'iinsa midhaan nyaataatii fi boba'aa uumuusaa ibseera. Rakkinicha fooyyessuudhaa fi lafa irratti deeggarsi dabalataa akka isaan barbaachisu kan dubbatan Dominic Steelhart mootummoonni michuuwwan gargaarsa namoomaa fi warreen arjooman akka qindoominaan gargaarsa taasisan waamicha dhiyeessaniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti manni maree nageenyaa weerara Raashiyaan Yuukireen irratti taasiftee wal qabatee dhimma sibiilota ajjeefamanii irratti guyyaa har'aa marii taasisaa jira. Walgahii har'aa irratti barreessaan muummee dhaabbatichaa Antooniyo Guutarees itti gaafatamaan dhimma gargaarsa namoomaa Maartin Giriifs kan hirmaatan yoo ta'u, pirezidaantiin Yuukireen Volodoomiir Zeleniskii akka dubbatanis gabaasameera. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti manni maree nageenyaa qibxata har'aa dhimma wal waraansa Raashiyaa fi Yuukireen irratti yommuu marii taasisaa jiru kanatti pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimiir Puutiin yakka waraanaatiin akka himatamanii waamicha dhiyeessaniiru. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Niid Piraayis ajjeechaa bakka Buuchaa jedhamutti raawwatameera jedhame ilaalchisee yaada kennaniin gochichi dogoggora loltootaatiin kan raawwatame ittuu hin ta'in qaama duula bal'ina qabuutiin kan raawwatame jechuudhaan warreen gochicha raawwatan itti gaafatamummaatti dhiyaachuu akka qaban gaafachuun isaanii gabaasameera. Karaa biraatiin Raashiyaan akka miseensummaa maree mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessaa baatu Yuunaayitid Isteetsi gaafachaa jiraachuun ishee gabaasameera.
Koree mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti hirmaannaan Raashaa waan leeyyaasisaadha kan jedhan dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaddir Yuunaayitid Isteetsi Liindaa Toomaas Giriinfiild yaa'iin waliigalaa dhaabbatichaa yeroon Raashaa koree mirga namoomaa keessaa baasuu qabu amma jechuudhaan biyyi isaanii akka amantu dubbataniiru. Ambaasaddir Liindaa Toomaas haleellaa humnoonni waraana Raashaa raawwataniiru jedhameen biyya Yuukireen magaala Buuchaa keessatti ajjeechaa sibiilota irratti raawwate akka fakkiitti dhiyeessaniiru. Raashaa miseensummaa koree mirga namoomaa keessaa baasuudhaaf miseensota 193 keessaa harki 3 ol sagalee kennuu qaba. Hordoftoota keenya oduun har'aaf qabnu kanuma qophiilee keenyaa fanii wajjin turtii gaarii. Hordofaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Naannoo Beenishaangul Gumuzitti torban darbe gaafa kamisaa hidhattoonni ajajoota mana sirreessaa godina Kamashii 3 godina Wallaggaa Lixaa aanaa Boojjii Dirmajii keessatti butanii fudhatanii deemuu isaanii miseensota maatii warra butamanii keessaa sagalee Ameerikaatti himaniiru. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa aanaa Boojjii Dirmajii obbo Dabalaa Takluu ajajoota mana amala sirreessaa hidhattootaan butaman kanneen gadhiisisuuf mootummaan tattaaffii taasisaa jira jedhaniiru. Naakur Malkaatu Amboorraa gabaase. Ajajoota mana sirreessaa godina Kaamaashii butaman keessaa maatii isaan tokko ta'uu kan dubbatan maqaan isaanii yoo caqasame isaaniifis ta'e nama butameef yaaddoo akka qaban ibsanii yaada isaanii sagalee Ameerikaatti haati dubbatan tokko hidhattootni kunneen torban darbe keessa guyyaa kamisaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti bitootessa 22 bara 2014 gocha kana raawwachuu dubbatan. Kotaati gadi bu'aa jedhani. Eenyu isaan? Warri oneegii sun kotaati gadi bu'aa jedhani. Maaliin bartanii? Waan isaan uffatanii surrii burree wayii uffatu hidhannoon isaanii muluudha. Abbaan manaa koo immoo nu bukkee taa'aa jira. Mana kimiidhaa gallaa jirra immoo. Kottu bu'eedhaan isas nu dudubaas ammas bumuzoota akkasii afuran tokko kottaa bu'aa jedhanii. Mattaawaqaa isaanii ergi ilaalanii raawwatanii ol gashanii ergi isaan taa'anii jedhaniiti. Isaan poolisootadha. Poolisii masadan sana bichaa maqaa isaaniidhaan ergi bu'anii booddee achumaan bakka kanumattidha kan isaanii lafatti hambisanii shufeerichi bu'eetu jarri kun yoo isaan hin dhifnee galle mootummaan achi immoo nuuni nuuntaniin jedhu uummata achi immoo nuuni eessa keessanii dhuftanii nuun jedhu. Gaafa dejjaree karaa tubbeen fuudhii deemii jira makiinaa booddeetti ergina nuun gaafa nu qabnaa jedhanii. Erga gochi kun raawwatame guyyoota itti aanan 2 keessatti abbaa warraa isaanii bilbilaan dubbisaa turuu kan dubbatan haati kun erga sanbata duraa torban darbe jalqabee hanga oduun kun tamsa'etti sagalee abbaa warraa isaanii bilbilaan deebisanii akka hin dhageenye ibsanii jiru. Himaataa bilbilaniiru isa booddee immoo bakka sanbatas naan bilbillee kaleessas naan bilbillee har'ammaarraatti naan bilbilanii jiru. Waan achi jiru akkabaabii sana kan jiruu fi mootummaa achiidhaan akka nu barbaadamutti enneetu waan jenne jaarsolii erganii turan as immoo Kamashii sanaati jechuudha. Jaarsolii erganii jaarsolii warra abbaa gadaa wajjin ol arginee haasofnee akkabaabii kanaan jiranii asiiti qanii sadii akkabaabii kana turanii amma immoo asitti argamanii jiranii jarri kun fudhatanii deemanii ta'ee lafa isaan ka'an hin beeknu kan jedhudha kan isaanii deebiin naalatanii. Jiraataan magaalaa Kaamaashii tokko amma gochi butamuu kun ajajoota mana sirreessaa irratti raawwatamu malee mootummaan shanii jechuun kan shororkeessummaatiin farraje isaan immoo waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan hidhattootni of waaman kanaan dura aangawoota godina Kaamaashii kanneen biroo irratti haleellaa raawwataa turaniiru jechuun ibsanii jiru. Warri beekamoo kan ta'an naannooma walakkaa gidduu Oromiyaa kana keessatti namni keenya badduun himma yeroo sadaffaadha kuni. Uletti ishee asirraanti maqaa biilaatti warra siraatarii tokko ajjeesan. Inni lammaffaan immoo inni alaqaa tokko komaandarii tokko uletti ishee asirraa uletti geessan. Kun sadaffaadha. Amma bulchiisi kun hammi kun iddoon biraatti waan akkasiin ta'an jiru hamma kanaa tarkaanfii inni fudhatee laafaadha. Kun immoo waan nagaa fiduun nagummaadhaaf moo hundi keenya hojjenne malaka kanaatti naannoodhuma tokkotti kinna mana ga'u kun naannoo tokko irratti argamuun isaa baay'ee nama dhibaa. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa aanaa Boojjii Dirmajii obbo Dabalaa Takluu gochi butamuu kan raawwate hidhattoota shaneetiin erga jedhaniin booda namoota kanneen gadhisiisuuf mootummaa yaalii gochaa jira jechuun akkasitti ibsanii jiru. Jarreen hidhatan humni hidhatee habaa'oo shanee hidhatee socho'u naannoo gabaa Dabalaa jedhamti iddoon ishee eeriyaa sanatti jara kana konkolaataa dhaabee jara kana
keessaa buusee ture kan jirutu ture. Odeeffannoo uummatii nuu kenneeni seerri hidhannoo kan qabanidha. Konkolaataa keessa jara kana namoota buusanii kaanii konkolaataa kana erga sakatta'anii booddee jarreen kana gara nama 3 jarri obbiratti hambisanii poolisiidha qaama mootummaatii kan jedhamu dhufaa ture. Tokko naannoo Kamaashii aanaan jarree sana wajjin wal dubbisaa turre yaaliin akka isaanii gadhiisaniifis yaaliin adda addaa godhamaa ture. Qaama mootummaa ta'anii gara sanatti seenne jarreen kun akka gadhiifamanis yaalii gochaa turre. Hidhattootni kunneen gocha butii kana kan raawwataniif uummattoota naannolee lamaanii jidduutti walitti bu'iinsa uumuufii jedhan obbo Dabalaan. Nuti kan itti amannuu fi kan hojjennu uummanni biyya kana keessa jiru tokko Beenishaangul Gumuz jechuun uummata Oromooti. Uummata Oromoo jechuun Beenishaangul Gumuziiti. Hojjennuun qabnus kana gochoonni akkasii kun immoo bal'inaan kan isaan gadi dalagamaa jiran uummata Oromoon hoogganaa jiru irratti istaatiksii illee uummata Oromoo magaalaa kana aanaa kana keessaa butaman kan jarreen kanaan fuudhaman illee sii kennuun hin danda'ama. Miira kanaan namni qaawwa tokko banuurraa ija tokkoon hawaasi wal ilaaluurraa karaa nagaa ta'ee waliin taanee jarreen kana oolchuu irratti akka hojjennu kan jedhu gaggeessitoota aanaalee Beenishaangul Gumuz keessa jiran wajjinis bilbilaanis wal quunnamaa jirra. Uummatni sunis akka nu tumsu nus akka uummata isaanii tumsinu waliin taanee immoo gocha akkasii kana dibamsiisuu fi akka hojjennu illee asumaan dirgaa kudha warfachuun barbaada. Dhimma kana irratti hanga ammaatti gama hidhattootaatiin wanti jedhamee hin jiru. Ajajootni waraanaa dhalootota kanneenii kanaan dura lakkoobsa bilbilaa kan isaaniiti jedhamuun deebii kan kennaa turanis ta'u yeroo dhiyoos garuu bilbila isaanii irratti irra deddeebiidhaan bilbilee waan bilbilli isaanii hin hojjenneef argachuun hin dandeenye. Gama kaaniin mootummaan shanii jechuun kan waamu isaan immoo waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan gurmuu hidhattootaaf waamanitti dubbii himaa idilaa addunyaa ta'uu isaanii kan dubbatan obbo Odaa Tarbii hidhattootni isaanii himatoota mootummaatiin irratti dhiyaatan kanneen akka ajjeechaa jumlaa ilaallatan irratti sagalee Ameerikaatiif deebii kennaniin sochiiwwan Itoophiyaa keessatti adeemsifamaniin namoota nagaa irratti haleellaa akka raawwannee fi dhimmi isaanii hidhattoota mootummaa wajjin ta'uu ibsanii turan. Waggoota 2 dura bakkeewwan naannoon Oromiyaa fi naannoon Beenishaangul Gumuz itti waldaangeessanitti walitti bu'iinsi uumamee namootni hedduu kan ajjeefaman yommuu ta'u kuma dhibbaan kan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqa'anii turan. Mootummaan namoota qe'ee isaanii irraa buqqa'an gara qe'ee isaaniitti deebisaa jiraachuu fi kanneen hafanis deebisuudhaaf hojjetaa jiraachuu ibsaa turuunsaas ni yaadatama. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amborraa. gara gabaasattaa nutti naaceen immoo qopheessaa olaanaa sabaa himaa marsariitii hawaasummaa Taraaraa Neetwoork jedhamuun gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa wabiin akka gadhiifamuuf manni murtii waliigalaa Oromiyaa ajaja kenneeraa jechuudhaan abukaatoon isaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf himaniiru. Manni murtii waliigalaa Oromiyaa dhaddacha bitootessa 27 bara 2014 ooleen gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa wabii qarshii 50,000 akka gadhiifamu ajajeeraa jechuudhaan abukaatoon isaa obbo Gammachuu Guutamaa himaniiru. Tsahaay Daamxootu gabaase. Qopheessaa olaanaan sabaa himaa marsariitii hawaasummaa Taraaraa Neetwoork jedhamuun beekamu gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa muddee tokko bara 2014 yakka shororkeessummaatiin shakkamee poolisiidhaan to'atamuusaa abukaatoon isaa obbo Gammachuu Guutamaa ibsanii jiru. Egaa hidhamee dhimmisaa mana murtii aanaa magaalaa Galaanitti dhiyaate yeroo beellamaatti ilaalamaa ture. Yeroo qorannoon gaggeeffamutti kan shakkame yakka adda addaatti caqasamee garuu akka guddaatti kan achi keessaa ilaalamu yakka shororkeessummaa keessatti hirmaate ka jedhu garuu yakka san karaa raawwate miidiyaa isaatiin kan jedhu baay'inaan qorannoo poolisiin ibsamaa waan tureef gaaffiinis akkasitti dhiyaate. Gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa bitootessa tokko bara 2014 mana murtii aanaa magaalaa Galaanitti yeroo dhiyaatutti manni murtii ajaja dabarseen abbaan alangee guyyoota 15 keessatti gaazexeessaa kanarratti himata akka banuuf ajaja kenneeraa jechuun abukaatoon isaa obbo Gammachuun dubbataniiru. Gaazexeessaan kun karaa abukaatoo isaatiin bitootessa 2 bara 2014tti akka wabiin lakkifamuuf galmee mirga wabii banamee ture kan jedhan obbo Gammachuun himannaa abbaan alangee waliigala Oromiyaa gaazexeessaa kanarratti dhageessise ibsaniiru. Yakka shororkeessummaa keessatti gargaarsa godhuun yakka waggaa 3 hanga 7 nama adabsiisu. Kun immoo mirga wabii nama dhorkisiisu. Kanaafuu mirga wabii akka eegamuuf ka jedhu gaaffiin mana murtii waliigala Oromiyaatti dhiyaate. Abbaan alangaatis yaada akka itti kennu jedhame shakkamaan kun meeshaa waraanaa hidhatanii fincilaniin kan akka TPLF fi ABO shanii miidiyaa isaatiin gargaarsa kennaa kan tureef naannoon Oromiyaa diigamuu qaba ka jedhus miidiyaa isaatiin fayyadamee gargaarsa godhaa ture. Kanaafuu kun yakka shororkeessummaati. Yakki shororkeessummaa yakka cimaa waan ta'eef kana qofas miti sirna heera dhaabbate diiguudhaafis qaamolee socho'an kanaaf gargaarsa
gochaa ture. Yakka cimaadha. Namni yakka cimaa akkanaatiin shakkame yoo mirgoobii ayyameef deebi'ee ni dhufa jedhamee waan hin yaadanneefi namoonni murtii fi mirgoobii isaa akka qofaa ka jedhu deebii kennee ture abbaan alangaa waliigalaa Oromiyaa. Kana booda manni murtii dhimmicha eega qorachaa ture booda guyyaarraa mormii abbaan alangaan dhiyeessee hin fudhanne kanaafuu mirgoobii haa eegamuuf ajaja jedhu kenneera. Manni murtii waliigala Oromiyaa dhimmicha qorachaa ture bitaaf mirga dhaggeeffachuun bitootessa 27 bara 2014tti gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa wabii qarshii 50,000 akka lakkifamu ajaja kenneeraa kan jedhan abukaatoonsaa hanga ajajni mana murtii raawwatutti mana hidhaa kanaan dura keessa ture mana hidhaa Daalattii kan magaalaa Sabbataatti argamutti hidhamee jira jechuun ibsaniiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Qophiin fayyaa torbanitti kamisa dhiyeessinu dhukkuboota daddabroo sadarkaa naannoottis ta'e sadarkaa addunyaatti hawaasaalee miidhan kanneen akka COVID-19, HIV/AIDS, busaa fi dhukkuboota sombaa yookaan dhukkuboota biroo irratti ogeeyyii fayyaa dubbisna. Gabaasaalee bahaanis ni dhiyeessina. Sababaalee isaan ittiin nama qaban wal'aansa fayyaaf ofirraa ittisa isaanii kanneen akka jijjiirraa amalaa fi haala jireenyaa irratti illee ni mari'anna. Gaaffilee simbiraa dhufaniifis akka ogeeyyiin fayyaa deebii kennan taasifna. Kamisa kamis nu hordofuun dagatinaa. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootii qophii torbanitti ceenaa waa'ee uummata Oromoo kana beektu laata. Qophii keenya torbanii kan waa'ee uummata Oromoo har'a irratti keessummaan keenya shamarree Hawwii Kabaa jedhamti. Umriin ishee 25 Finfinnee keessatti hojii aartii gosa adda addaa kan moggaafama maqaa Suubii Aart jedhamuun dhiyaataa jira. Jaallanneen shamarree Hawwii haasofsiistee jirti. Gara sanatti dabarra. Shamarree Hawwii Kabaa deebii nuu kennuuf dhiyaachuu keef maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoom. Sagalee guddaa galatooma. Waa'ee aartii attamitti yaaduu dandeesse jalqaba? Aartii kana yaaduu jalqabe durumaa nan jaalladhan ture jaalalaasii qaba. Garuu immoo addatti kanan hojjechuu eegale yeroo mooraa Amboo Yuunivarsiitii turedha. Yeroo sanatti garee qabna turre garee sanaa fi wantoota dhiyeeffamuu barbaadame yeroo sanatti hojjechuu eegale. Achi ergan ba'ee dhagaa addatti kanan seeraan hojjechuu jalqabe. Yeroo sanatti isaa kirriidhaan hojjetamu singaatti qofadha kanan eegale. Ergan achi ba'ee seeraan kan hojjechuu eegale. Mooraa Yuunivarsiitii Amboon turee jette achi eebbifamtee taanaan maaliin eebbifamte? Achi eebbifameera kompiitar saayinsiidhaan bara 2011 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yeroo sanaan eebbifamee. Barnoota saayinsii kompiitaraan eebbifamtee aartiin ammati jettu kun immoo waliin argu attamire? Waliin argu garuu gatii manii jaalladhee hojjedhuuti wantoota dabalataa fa'aa yuutuubii garaagaraa ilaaluudhaan isa hordofuudhaan isa booda ofii kosgatiin jaalladhuu fi ittuma cimsaan deemee malee waliin qabatu kompiitar saayinsii hojjetu. Hojiin aartii ati hojjettu maal? Ani gosa sadiidha ammarra kanan hojjetaa jiru. Addatti garuu kan koo kan adda godhu xiqqoo ishee suubii aartii kan ittiin beekamu wiilbarriin gaazexeedhaan isa muka gubuudhaan hojjetamudha. Inni sooldarii maashinii fayyadamee xaawulaa sana gubuudhaan suuraa namaa wantoota garaagaraa irratti gubuudhaan ani kanan hojjedhu wiilbarriin gaazexeedhaan jalqaba. Inni lammataa immoo istiriingi aartiidha. Isa kirriidhaan walgala dabarsanii hojjetanii jechuudha. Inni sadaffaa immoo ispoortii pilaastariidhaan isaaniin hojjetu irratti maxxanse. Muka sibiila gubanii fakkii hojjechuu inni jedhu sun biyya keessatti akkas baramaadha? Lakkiin beekamu wiilbarriin gaazexaan hin beekamu warra sanatti isa kirriidhaan hojjetamutu beekama malee wiilbarriin gaazexaan amma ammaatti sadaan beekamu biyya keenyatti. Inni kirriidhaan hin hojjedha jette suni?
Kirrii sana maalitti dirta? Maal qopheessiteetu? Jalqabarra xaawulaan jira. Xaawulaa kanarratti baakgiraawundi isaadhaaf huccuu fayyadamee isa ergan xumuree booda immoo mismaara burbuusaan achirratti rukutee mismaara kanarrattidha kirrii kana kan xaxuudhaan aartii sana hojjedhe jechuudha. Akkas hojjetamanni. Kirrii isaa wal jala dabarsuudhaan? Wal jala dabarsee. Inni sadaffaa maxxansuudhaan pilaastariidhaan jette fakkii keessa irratti maxxansitamoo attam? Inni jalqaba erganii suuraan barbaade waraqaa irratti kaafadhee boodanii pilaastarii sana irratti maxxansee fakkii sana fidadha. Akkas hojjetamanni. Amma sibiila baay'ee ho'aadhaan muka gubaa jetteetta. Ijoolleen shamarranii immoo harki isaanii kun of eeggannoo guddaa godhu yeroo baay'ee wanti si mudate jiraa? Dhugaadha sibiilichi hin gubaa. Amma warri alaafaa gaafa hojjetanii nan ilaalaa. Wantoota harka isaanii akka hin miine fayyadaman qabu. Maashinittiin iyyuu addara kan isaanii xiqqoo ishee kan keenyarraa sana argadhu irraati. Isaan fayyadaman sana miti kanaan fayyadamu. Harki inni waan ta'eef harka namaa hin gubaga. Gatii nama jaallattuutiin wanticha hojjeta malee xiqqoo ishee giddu kaa'aa waan akkasii malee hin guba sirriidha wanti sibiila gatii ta'e. Suubii aarti jetteetta. Suubii jechuun maal? Suubii ani gaafa lamboo turedha kana maqaa kana moggaafatti jalqaba kooti jechuu barbaadeen jechuun ka'umsa naaf ta'a. Suubiin bariidhaan ture gara ganaman ta'een dura. Isaafii jalqaba kooti jechuu barbaadeen suubii kanan jedha. Egaa hundeessite waggaa meeqa? Amma waggaa lamaaf gara waggaa sadaffaatti deemaa jirtudha. Waggaa lama. Hojii aartii kanaanitti jiraataa jirta moo hojii biraa qabda hawwii? Hojii idilee guyyaa kanan hojjedhu qaba. Galgaladha kan aartii koo kana hojjedhu. Ergan hojii galee faashin diizaayinii barataan jira. Galgalarra nan baradha. Itti dabalee aartii hojjetu. Umriin kee meeqa qaba hawwii? Umriin koo 25. Finfinnee keessadha kanan jiraadhu. Muka iddoo biraatii bitee iddoo biraatti mursiisee waggaafan akkas godhu immoo humnas na gaafataa. Shamarree taatee immoo wantoota akkasii gaafa mana mukaa dhaqee waan akkasii fa'aa hojjettu xiqqoo ishee ilaalchi namni qabu gadi bu'aa waan ta'eef rakkisaadha. Kana fa'aadha rakkinaatti kaasuu kan danda'u. Ani gaafiif deebii koo xumuruuf hin jedhaa dhumarratti wanti jettu jiraa? Dhumarratti fincarraa kana naalaachuu keessaniif guddaa galatoomaan jedha. Ijoollee keenyaan immoo jajjabaadhaa wanta qabdanitti iddoo kennaa. Isa waaqayyoon keessa kaa'etti iddoo kennuun waan guddaadha. Iddoo kennuun irratti hojjennuun jedha galatoomaan. Shamarree hawwii qabaa deebii nuu laatteef maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoome. Saalessinii sulfaadhaa galatoomaa.